Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota televezyiinii OBS dhangaa OBS'n kunoo yeroo saa torbeetti deebinee wal arginee jirra. Qophiilee dhangaa har'aa isin beeksisaa isin wajjin turuuf Abdii Gadaa fi Dureettiin wajjin jirra. Hayyee eessa jirra? Eenyu wajjin jirra? Hayyee maatii Koloneel Alii Cirrii waliin jirra. Isaa hundinuu tokko tokko isaa lasuuf beeksisanii wayya. Maatiin Alii Cirrii har'aa akkas baay'atanii maal godhu istuudiyoo keenya nuun jedhaa jiru. Daawwattoonni amma tasuma itti himne waan ta'eef maaliif dhufinnuu ka jedhu nuti itti himamoo isaanirraa wajjin dhageenya moo maal jennu daawwattoota kennamme? Mee isaanirraa dhageenya jechuudha. Isaanirraa dhageenya maalirraa akka jiran? Hayyee gooticha baddaa Baalee Koloneel Alii Cirrii jechaadha. Waa'ee qabsoo gootota Baalee yeroo ka'u gootota Oromoo gurguddoo maqaan dhaaman keessaa Koloneel Alii Cirrii Waaqoo Guutuu Hussein Bunee kanneen dabalatee hedduudha lakkoofsan. Hajjaajonni baay'een warri qabsoo Oromoo irratti wareegamanii maqaan isaanii ka'uu fi hin kaanes hedduutu jira. Isaan keessaa waa'ee Koloneel Alii Cirrii irraa har'a haasofnaa jechaadha. Maaliif nama guddaa akkasii kanaaf du'a kan jiraachisanii ilmoo dhaluunii jedhanii kanaaf wanni irraa hafe ilmaan isaanii irraa hafan ilmaan Oromoo hundi ilmaan isaaniiti. Ilmaan ofii horanillee akkasuma ilmaan isaanii ilmaan gudeedaa fi ilmaan Oromoo marti kan ilmaan isaanii ta'an martuu Koloneel Alii Cirrii seenaa isarraa hafe kana qabataniitiin socho'aa waan jiraniif karaa OBS'n uummata bira geenyeeti yaada keenya uummatatti himuu barbaannaa jedhanii nu biraan baan. Maal himuu barbaadan goota kanaaf maal yaadan maatii fi akkasumas maatimti Koloneel Alii Cirrii wajjin ta'anii hayyoonni yuunivarsiitiilee wajjin as dhiyaatanii nu cinaa jiru. Goota kanarraa haasofnaa dhangaan keenya kanaafi waan birallee of keessaa qaba. Jalqaba irratti bee isaan kun eenyu? Keessummoota keenya wal barsiisuurraa kaanaa dursi dubartootaaf kan jedhamu haga ammaa hin dhumne waan ta'eef haga wal qixxaa'uun geeffamutti dursi dubartootumaaf haa ta'u. Isirraa kana sirriitti uf barsiistee akkasumatti maayikii waliin ga'a haga achitti deebi'ee simatti deebi'a sirraa kana waan ta'eef. Daawwattoota OBS'tti uf beeksisi bareechisi akkuma anu fiimu kanatti mee. Maqaan kiyya Aminaa Korneeliyyi Cirrii jedhama. Aminaa Koloneel Alii Cirrii intala Alii Cirrii jechaadha. Hayyee. Kanaafuu haadha maatiiti immoo ilmaan isaaniiti intala isaaniiti. Intala isaaniiti. Intala isaaniiti. Faadaanis maqaan kiyya Nuuraddiin Korneel Alii Cirrii jedhama. Ilma meeqaffaa taatati? Anis ilma Quxisuuti. Ka garaa dhiite haadha. Aminaanoo meeqaffaan. Abboodaati jechuudha. Hayyee dabarsisattis. Tole anis Abdulqaadir Korneel Alii Cirrii jedhama. Maqaa lammaffaa uummanni itti naan beeku kun kan abbaan kiyya na baase waan ta'eef abdiidhaan beekama. Ati immoo eenyu jette kun? Abdulqaadir kan uummanni itti beeku Korneel Alii Cirriitti maqaan abbaan kiyya na baase. Kan ammoo ittiin waamamuu gandatti namoonni ittiin na beekan Abdii Korneel Alii Cirrii jedhama. Ilma 35ffaati. 35ffaa. Ilmaan meeqa qaban keessa? 42 qabanii Koloneel. 35ffarra jiraanii. Hayyee. Ani Xaahir Abdullaahi jedhama. Miseensa Faawundeeshinii Koloneel Alii Cirriitii fi koree faawundeeshinii kanaati jechaadha. Hojiin kee hoo? Hojiin kiyya barsiisaa yuunivarsiitiiti. Yuunivarsiitii Madda Walaabuutiin barsiisaa jechaadha. Maal barsiifta? Kan barsiisu dipaartimentii gaazexeessummaa fi kominikeeshinii irratti barsiisa. Nu biraan baate hayyee isatti dabarsi. Tole Shubbaa Ubeydii jedhama. Anis miseensa koree faawundeeshinii Koloneel Alii Cirriiti. Ammatti immoo yuunivarsiitii Finfinneetti kaadhimamaa PhD'ti. Muummee gaazexeessummaa fi kominikeeshinii irratti. Ijoolleen Oromoo goota keenyaaf akkasitti gurmaa'anii dhufanii istuudiyoo nu biraan baan hayyee. Ulfaadhaa anis maqaan koo Umar Alii Adam jedhama. Miseensa faawundeeshinii Koloneel Alii Cirriiti. Hojiin kiyya barsiisaa yuunivarsiitii Madda Walaabuuti. Akkasumas amma kaadhimamaa PhD Haramaa yuunivarsiitii. Mee Alii Cirriif waa baay'eetu jedhame. Weellisaa waan jedhe qaba. Abbaan ogeessi walaloo waan jedhe qaba. Geeraraa waan jedhe qaba. Maatiin isaanii waan Alii Cirrii itti yaadatan ogummaadhaan ilmaan Oromoo gumaachaniif keessaa waa gaafachuu barbaade. Eenyu yaadatta Alii Cirrii yoo yaadattu warra Aliiif waa gumaachan keessaa? Hacaaluu Hundeessaa. Maaliif? Ilma sabaa waan taateef gootummaa isaanii kana ibsuudhaaf dhaloota dabarsuudhaan
Kanaaf ittiin sirba isaanii garuu niyyatti yaadadha. Har'a abdii sana gaafa dhaleetti qophaa'ee hin dhufne. Mee inni maal yaadata qotisichi? Galatooma. Anis akkasii sirboota Nasruddin Adamii fi Hacaaluu Hundeessaa. Eenyu jettee? Nasruddin jettee kan lammaffaa? Nasruddin Adam. Gaazexeessaa fi ogeessa walaloo weellisaa Nasruddin Adam. Akka isaan yaadadha. Itti aansee Hacaaluu Hundeessaa. Nasruddin geerari moo gootota baay'ee maqaa dhahee? Geerarsa keessatti gootota baay'ee maqaa dhahee. Kilippiitti hojjeteera sirba sana? Kilippiitti hin hojjenne. Hin hojjenne sagalee maan jira? Sagalee maan jira. Akkasumas sirba Hacaaluu Hundeessaa keessaa akka tokko yaaluu hin danda'an. Meeqa Hacaaluu san nu yaada dira? Guyyaalleen dilbataa waa'ee goota keenya itti aansinee immoo naasofne mari'annallee xiqqoo irraa. Si jalaa qabnu? Hin dandeessa. Bakka namni jalaa qabutti si jalaa qabna. Bada makkootiyya hoo cilaalurraa nas bahii iftuutiyya hoo. Rooba dhabuun dandayu biqiltuun bunaa rooba dhabuun dandayu biqiltuun bunaa. Rabbumattan dhiisetan xiyyaatee tanaa rabbumattan dhiisetan xiyyaatee tanaa. Useen bunee manni kulle. Cokorti dalloo margeera jaalala malee jibban beeytu abjuu kiyyaanuu si argeera aliyyi cirrittu beeka isa beeka karaa dhombiriin eedhu kaase jaalala keetu na dhamaase dammuma birraa natti taate. Kana jecha jedhee weellisee Hacaaluu Hundeessaa. Oduma jennu dhombiriin maali mee isitti naa kenni? Sirraan bu'an maali dhombiriin? Dhombiriin waan jedhamu qawwee. Qawwee guddaa sababa. Jira amma kan Aliyyi cirrii gaafas dhukaase mana jira? Mana ni jiraata abbaa gadaa bira jira. Abbaa gadaa bira jira. Akkasii? Adantiindha. Mee akkuma reefu isaan gaafadhe yookiin kan kee dhombiri marraa si kaasa maali dhombiri? Dhombiri qawwee yeroo san abbaan keenya mootummaa Haile Sillaasee ittiin gabrummaa isaa ittiin ofirraa ittisaa turan xiyyiitii 5 nyaata shanaan illee tokko nyaata takkaan dhukaasa 5 nyaatti dhombiriin kun gosa 2 dhombir gabaabaa fi dhombir dheeraa jedhame tolebbo addaan baha. Kanaaf 5 nyaatti maqaan seenaa hojjetanii? Kanumaan xiyyaara yeroo ammaa misaa'iliif itti qopheessan kan wanta adda addaa itti qophaa'ee saniinuu argachuu hin dandeenye san meeshuma duubatti hafaa kanaan xiyyaara 3 kadiina gubee barbadeesse. Mee asumaan iccitiin dubbatamne yoo jiraate nutti himtaayyuu dureettinis ati gaafii yoo qabaatte seenuu dandeetta. Sirrii. Ammaan tana wanni dubbatamu hedduun jechuun sirba irratti illee ta'e waan tokko irratti wanti gurra uummataa dhaqqabeen jira. Seenaanii kolonaalii jirre namni hundi beekaa jechuudha. Wanti biraa immoo kaafee jettanii jira. Seenaan biraa kaase. Baay'eedha. Seenaan isaa akka seenaa hojjetetti hin tuqamne. Namni kilaashii tokko booji'e iyyuu seenaan isaan faarfama ol ka'a bakka hedduutti beekama. Inni ammoo Awurooppilaanii diinaa kan uummata Oromoo barbadeessuudhaaf akka Oromoon hundeen isii barbadooftu gochuudhaaf boombii uummatatti roobsaa ture. Xiyyaara 3 kadiinaa namni barbadeesse yeroo sirna sanii adoon ta'ini nama guddaadha. Namuma waan tokko gabbee maardhaa xiyyiiti 2 dhukaaseyyuu gootummaa nama jarri ol kaasaa jirti namoonni biraa. Inni ammoo gootummaan isaa wanti inni hin ka'in hedduudha. Kana keessaa fakkeenyaaf xiyyaarri kun qawwee duubatti hafaa kanaan yeroo buusu akkamitti akka buuse xiyyaara alii cirrii xiyyaara buusee xiyyaara gubee jedhanii. Anuu isas gaafachuuf jedhe beektaa? Gaafii walii galaa waan isin gootifachuu keessa jira malee. Akkuma dhuftu waan beekuuf dura Itti inni isinitti himeta keessaa nu himta akkamitti xiyyaara samiirraa akka buuse qawwee 5 nyaattee kadaan waan inni keessa isinitti himame. Iccitii kana duubatti kaadhee ture. Akka yaadatti kitaaballee barreessaa jira qopheessaa ture. Iccitiin kun akka bu'uun barbaanne. Inni fixee xiqqoo irraa ture.
kana keessa akkas eeganiif warri kitaaba kee caqasus ammumaan dhaamsa kiyya itti dabalachaa deema. Orooppilaaniin diinaa kun loon uummata Oromoo barbadeessee uummata Oromoo qubsuma isaa barbadeessee akka uummata Oromoo mataa qaqqabatu akka isaanitti hin qabsoofne gochuudhaan boombii roobsaa ture. Xiyyaarri kun samiirra kan jiru dhombirri lafa dhaabbatanii xiyyaara dhahuun gonkumaa hin danda'amu. Kanaaf tooftaa mataa isaa uumatee carqiin yeroo san abuyyadii jedhamu hin jira. Fakkeenyaaf kan akkanaa kun xaaqaa adii lafa jalatti hidhee horii fakkeessee jechuudha. Dheerinaan lafa jalatti hidhee Orooppilaaniin diinaa sun wanni inni barbaadu wanta adii horiidha. Mana qubsuma jedhee itti waan deemuuf ifi isaati ammoo muka kore. Muka kore inni Orooppilaaniin sun abuyyadii kana dha'uudhaaf gadi bu'ee yeroo inni dhufu Korneelii Cirrii muka gubbaa waan jiruuf qawween dubartaatiin hin argate. Qawween sun haga meetira 1500tti waan deemuuf xiyyiitiin inni nyaatu xiyyiitii bintoof jedhamu kana fageenyi isaa akkasuma kanaaf kanaan dhahuu danda'e. Kanallee yeroo godhu muka itti kore innis nama Orooppilaaniin kun yeroo gubbaa gahee namni kun yaada jijjiiruu danda'a. Akka yaada kana hin jijjiirre jedhee senselata manaan inni qollofan yookaan barriidhaan qollofan kan saree adda addaatiin namni hidhatu kana isa qabatee jira. Senselataan mukatti fidhee qulfii fi qollofe qulfii ammas darbe lafatti. Akka ofii kulleen dandeenye. Akka yoo yaada jijjiirellee yoo qulfii harkaa qabaate if jalaa banee yaada isin jijjiiruu jalaa bu'uu waan danda'uuf yoo ammoo eega qulfii jiraate diinni kun yookaan dhahuu danda'a isumayyuu kanaaf yaadi waan hin jijjiiramneef akkas tooftaa san fayyadame. Ati muka gubbaa jirta qolloftee qulfii sammaa keessan kaatini darbite jennaan abbaa yoo qulfiin keessana jiraatte yaada jijjiiree bu'uu waan danda'uuf saniif qulfii lafatti darbee jedhee seenaa qabatamaa kan isumarraa nu dabre. Waan hafe kitaaba kiyyarraa eegaa jedhi. Duubatti. Odoo jennu maaltu buuse muka sanirraa Aliyyi gaafatire? Koloneel Aliyyi. Waraanni isaa waan lafa jiraniif. Booddee erga wanni hojjetame. Waraanni dhahee irraa bahe. Uummanni waraanni isaa itti ol koree. Qulfii san jalaa bane. Kanaaf seenaan hin tuttuqamin hedduutti jira. Hin tuqamne. Kutannoo cimaa kutannoo jabaa agas ga'a. Ajaa'iba. Kanam yaada jijjiiruu danda'a. Kanaaf hunda keessa hin deemu sababni isaa uummata Oromoo gurra jira. Garuu seenaa isaa keessatti wanti amma uummanni namoonni kitaaba barreessan seenaa qabatamaa yookaan nama seenaa isaa himan kanarraa argachuu yookaan maatirraa seenaa argachuu qaban. Akkuma nama onlaayinii seenee feesbuukiin buufateetitti seenaa namaa iddoo dhaloota jijjiiruun. Fakkeenyaaf Korneelii Cirrii aanaa Dalloomanna ganda Cirriitti kan dhalate. Kitaabni tokko tokko aanaa Maddoolaabuu ganda Borsuu dhalatee jedha. Maatiin horatee ilmaan 42. Kan garii maal jedha ilmaan 20 haadha warra afurirraa ilmaan 25 jedha. Kanaafuu seenaa waldaa weellistoota takka takka hin jirti. Orooppilaanii kan buuse Korneelii Cirriiti goota biraatiin kan sirbee ni jira. Kanaaf wantoota akkanaa kun ergaan keenya gamanumaan nu darbee nu sirraahee maatiin lubbuun hin jirra seenaa abbaa keenya nu harkaa qabna namni seenaa qorachuu barbaade maatiitti dhiyaatee obboloowwan abbaa keenyas lubbuun kan jiran hin jiranii nu bira dhiyaatanii oduu seenaa kana fudhatanii ergaa jedhu dabarsuu barbaada asumaan carraa argadheen. Galatoom gahee miidiyaalee tokko kanuma carraa kanaan amma miidiyaan wanni inni fayyadamu waan dhokate baasuu waan dabe akkana kanaaf eegumsaa yoo tallee hin ta'a. Dogoggora biraa akka arramatulleef yookiin akka namni sirreeffatulleef bifuma kanaan akkasitti dhaqqabame jecha kaan miidiyaan bakka jirutti dhaqqabee waan akkas sirreessaa kaan nama tokkuma keessan kan ammoo itti dhufe kun istuudiyootti nutti dhuftanii irra bifa kanaan wal arginee dhaamsa gas gagga'u
dabarsuudhaaf carraa akka argannu isintu sababa ta'e deemtanii dhuftan jechaadha. Yeroo kaan nuti isinitti dhufa akkanumatti ol jijjiirra waan ta'eef galatooma dhuftanii carraa kana asumaan dhaamsa akkasillee dabarsuu danda'u keessaniif hedduu isin galateeffanna. Amma immoo hin dheeressinu waan guddoo hojii itti deemtanitti hojjeta waan ta'eef maaliif akka dhuftan immoo daawwattoonni dhaga'uuf nu eegu gammaa xiqqoo seensuma bareechifnaaf wal tattafachiisutti gallee oduma jennu uffanni kee immoo bareeda uffata eessaa akka ta'e natti himta xiqqoo dhufte deemeen fudha. Tole. Eessaati? Uffata shawaati. Shawaati. Dandeessaa shimala? Shimala. Qolatta? Yoo moo simatti tolee qabate? yoo lolaan dhufe malee yoo sirbaan dhufe itti hin beeku. Doombiriidha malee Bakka birbuu fadhaa akka doombiri ammaati? Doombiri ammaati yeroo ammaa doombiri akka kana waan ta'eef bakka doombiriin argatanitti kana qabadhee waliin seene. Mee maa dhuftan oduma jennu amma daawwattoonni waan nu eeganiif isa guddichatti achaa seennu. Tole. Stuudiyoo beesitti wal barbaanne akkas walitti dhufuun sababa malee miti. Maaliif jarri kun akkasitti baay'atanii maatiin kun as dhufaniif hayyootaan dabaalamanii jedhanii eeguutti jiru waan ta'eef itti himnu amma yeroo geetti. Ulfaadha. Jalqaba akkuma amma jette taphaan seenne dursa OBS'n galateeffatuu qabna. Galatooma isinis. OBS'n kiiloomeetira hedduu qaxxaamuree guddina keenya aanaa guddina Baalee aanaa Madda Walaabuu magaalaa Bidiree mana Koloneel Aliyyi Cirriitti argamuudhaan osoo isaan lubbuun jiran gurra ummataatiin yeroo jalqabaatiif miidiyaan gahe miidiyaa kana deebisee yeroo inni dhukkubsatee sirriirratti hafellee namni fuudhee lubbuu isaa baraaruudhaaf ajala namni hin oolchu hanga danda'ametti Rift Vaaliitti bilisaan yaalchisaa kan ture waan ta'eef galata guddaa qabdanii. Ulfaadha. Ammas akkasuma qophii kana gurra ummataatiin ga'uuf ergaa keenya kana gurra ummataatiin ga'uuf qopheessitanii maatii guutuu namoota waliin jiran waliin azoo nama tokko lama hin jedhe jettanii nu daangisin akkana nu affeeruu keessaniif galatooma. Ayyee. Kanarraa ka'ee yaa miidiyaan nu qabnu kana sababni nu dhufneef gootuma amma maqaa dhahaa jirru Koloneel Aliyyi Cirrii abbaa keenya ka gudeedaa ta'us abbaa uummata Oromoo hundaati. Uummata Oromootiif waan hundi hedduu hojjete. Wanti kophatti maatiif hojjete hin jiru. Nullee gaa inni hojjete uummata Oromoo waliin qabna. Kanaaf innis waan hedduu nu hojjete lubbuu isaa nu wareegee nutis inni lubbuun dabru seenaan isaa akkamitti hambisuu qabna. Seenaa isaa dhaloota dhufuuf akkamitti dabarsuu qabna. Kan jedhu irratti maatiin kun humnaan harka qalleeyyiidha. Wamma qaburraa walitti baasee hayyoota keenya kan nu cinaa jiran kiisa isaanii ittiin nu gargaaraa jiran namoota biraa miseensummaadhaan ifitti daballee gargaarsa irraa arganne faawundeeshinii Koloneel Aliyyi Cirrii ka jedhuun gadi baanama. Faawundeeshinii kana cimsuu barbaadanii jecha. Faawundeeshinii kana hundeessinee. Hundaa'ee ture mi kanaan dura? Hundeessinee jirra. Yoo mika hundeessitan? Amma waggaa tokkoo fi ja'a akkas jira. Kan hundaa'e? Kan hundaa'e. Ayyee. Faawundeeshiniin kun hundaa'uun malee guddina Baalee magaalaa Roobee jira. Hundaa'e isaa mana kiraatiin qabannee hundeessinee nu maatiin kun humna isaatiin eegaa gana tattaaffate. Siqee bakka uummanni bal'aan jiru uummata hundaaf qabsaa'e malee maatii qofaa fi miti akkuma uffata aadaa garaagaraa uffannee mul'annu kanatti tokkummaa Oromoo hundaaf abbaa Oromoo hundaa waan ta'eef uffati kennas akkasitti guddina adda addaatiin uffannee baanee hanqina namaa waan qabnuuf warroon guddina biraa kan uffati yoo jiraate asumaan akka waliin ga'uu godhadhamu baay'inuma keenyatu hanqate. Xiqqoo manna faayu tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet gahee baay'ee. Akkanuma falchan asumaan gaafanna. Guddina keenya waan hin uffatiniif kun nu ilaalu akka nuun hin jenne. Hin jedhani baay'ee. Faawundeeshiniin kun erga armaan baafne nuti maatiin lafatti dhiifnee dadhabne jennee achitti hin awwaallu. Hayyami Oromiyaan qabna kabara kanaallee haaromsinee jirra. Hayyami nu harkaa fudhatuudhaaf qophiirra jiranii warra abbaa alangaa Oromiyaa kan nu baase akka hayyama nurraan fudhanneef
godina keenya keessatti aanota lamatti gargaarsa osoo humna hin qabne walitti baafnee uummata Baalee kan beelaaf saaxilaman hongee adda addaatiif saaxilaman gargaaree jirra reeshina midhaan binnee dhaqqabsiifnee jirra gumda keenyaatti amma ammoo gara Adaamaa Finfinneetti dura Oromiyaatti as siqnee abbaa maatiin eegagas hundeessi Oromoo bal'aaf kennuudhaaf dhufne ka Oromoo hundaati akkuma awwaalcha isaa irratti kaabaa kibbaa bahaa dhiyaa biyya alaati irratti argamanii sirna awwaalcha kan hin fakkaanne yeroo jalqabaatiif sirna addaatiin akkuma Oromoon hundi awwaalcha isaa faawundeeshinii kanas uummata Oromoo abdannee uummata Oromoo yoo biraan geenne faawundeeshiniin kun galma nu barbaanne san hin gaha jennee waan abdanneef isa bira dhufne karaa keessaniin ergaan kun yoo nu dabre uummata Oromoo gurra gaha jennee kan isin bira dhufne. Galatoo mee sitti naa kenni. Waan akkasii kanaan yoo dhaabdan maaltu isinitti dhagahame maaliif barbaadanii akkasitti dadhabaa jirtu faayidaa maal qabattaniiti maatiin? Faayidaan inni qabu faawundeeshiniin faayidaa guddaa qaba. Faayidaa ilmaan Oromoo qaba. Faayidaa seenaa qaba. Abbaan keenya akkuma kalee san agartanii dhageettan san jechuudha. Gootota baay'ee waliin Waaqoo guutuu fa'aa waliin Adam Saaddoo fa'aa waliin gootota maqaan isaa dhahamuu hin dandeenye ka dhahamuu danda'u wajjin ka dhokatee jiru wajjin kalee baddaa dabaree keessa deemanii gaxarii keessa deemanii waan kana mul'isaa turan. Seenaan abbaa irraan dubbatamne seenaan goototaa irraan dubbatamu as dura dubbatamee ture jechuudha. Nu amma seenaan lammaffaa ka deemnu akkuma san ujoo irraa dhoofne seenaan guddaan nu deemnu ka lammaffaa seenaa isaanii ka kalee amma guddatee addunyaa guutuu waliin ga'e Oromiyaa guutuuf seenaa dabarsan. Asoo ga'ee tokko hin taphatiin asoo jiruu tokko hin fooyyeffatiin asoo ilma dhalansan waan tokko irraan oolchiin asoo qooda tokko takkaa irraan argatiin isaaniyyuu asoo rakkinnaa fi bal'inna keessattuu takkaa hin argin sa'atii kana geennee guyyaan Rabbi isaan fudhate. Dabarsiin amma ejji baddu dho'itti ijjaan baddutti Oromoon kanaaf waan hin dandeenye takka gurri abbaa kennaa sun seenaan ilma Oromoo kun seenaan isaan dalagan sun akka hin banne isaan du'anii dabran seenaan hin du'u nama du'a malee gurri namaa hin du'u waan ta'eef seenaan sun hin badin jennee faawundeeshinii waan hin dandeenye kaayaa itti hin qabne humna itti hin qabne moonaa itti hin qabne gahee itti hin qabne tokkoon ilma Oromootiin nu bira dhaabadha akkuma kalee abbaan keenya san bira dhaabate san hojichi waan keessanii isan gargaaraa rakkoo teessan keessa dhaabataa gahee keessan taphataa gahee ilmaan Alii Cirree qofaa miti kanaafuu nu bira dhaabadha humna nuu ta'a ilaa gurra nuu ta'a waan kana nu waliin suphaa karaa dabarsaan yoo suphame ammoo akkasuma akkuma amma aanaa dalloo manna irratti ganda Cirree gargaare sanitti deebisee ammallee akka aanaa Gooroo Baalee keessa gargaare sanitti akkasuma nama dadhabaa gargaara yoo of danda'e mootummaa wal qabatee ilma Oromooti wal qabate karaa suphuu danda'a gahee ilmaan Oromoo guutuu taphata. Dabarsee ammoo ammallee mootummaa kanayyuu bakka inni harka isaa hanqate kan gargaaruu danda'a. Akkuma hambaa dhageenyutti akkuma agarrutti akkuma irraa hubanne tagarraa beenu irraa jechuudha. Waan lafa akka lamfardaa fa'aan jedhanii akkasumaaf suphinee sadarkaa kana dhaqqabuu dandeenye. Ijoolleen waliin jiran tulleen yuunivarsiitii madda walaabuutii deebi'anii waan kana isa arganii nuti deeme arganii nu bira dhaabadha ijoollee waan kana barmootatti qabdanii nu waliin eertanii nu waliin dabarsitanii gahee keessanii mee maan nu qooddan jennee teennee marachiifne maanguddoota keenya obbolawwan abbaa keenya wajjin marachiifne obboleettii waliin marachiifne ollaa waliin marachiifne jaraan tana keessaa qabanne gahee takka malee shilingii takka malee osoo waan takka jechuudha osoo mindaa kennan isan bira dhaabannaa irkoo isanii taana ila isanii taana isaniin deemnaa jedhanii akkasitti akkaan fuudhan. Egaa ammoo asitti Baalee asitti imaluu dandeenyu nama tokko abbaa qabeenyaa haa ta'u dhaabbilee mootummaa haa ta'u haga mirzaantii naannoo Oromiyaa ga'u eeruu deemnuuf bira geessinee jirra. Bira geeffanne bakka hedduu dhaqqabne jechuudha. Kanaafuu waan nami jalqabee rabbi irraa kadhatee namaa tumsamte jechuudha. Akkuma isaanii kadhee gootummaa san tumsee Oromiyaa keessatti tumsamanii rabbi sadarkaatti godhee sifti isaanii akkas mul'attee duubi isaanii akkas mul'atee akkasuma jira. Ammoo keessatti wanni garaa nyaata ilmaan Oromoo keessaa Oromoon akkuma jirtu addunyaa guutuu qabattee jechuudha. Addunyaa guutuu qabattee birayyuu darbite. Kanaafuu ilmaan gootota
akka hin jirre takkatti. Injirraaf deemna malee hin jirru jechuudha. Injirran jennu. Injirraan hin jiraatin hin jiramtin jettu. Taadii cirrii qofa jechuuf azomboon. Teenna qofa azomboonni ilmaan gootota mara. Karaa baalee kanatti huuratti baddee namni tokko sii waan qabu isiin waa barnoota qabaattee hordoffii karaa miidiyaatiin yookaan karaa feesbuukaatiin waan hordofteen qabdu jechuudha. Mara akkasitti dagatamtee jirti. Kanumarraa fakkii ta'ee kamas duraarraa fakkii qabatee kanaafuu dhaamsi ilmaan Oromoo ta Oromiyaa kee jirtuuf ta biyya alaa jirtullee akkasuma gurra nuuf kennite akkasumatti gahee kana maraan nu haa taphachiiftu nu humna ittiin qabnu gargaarsa ittiin qabnu haga tokko suphinee sanii kennine imaanan teenya san bira jirti dabarsaa.